Warri mootummaarra jirus, warri mootummaa ta'uu barbaadus, hawaasninis, we have to manage the competition between the three. Itoophiyaa kan cimpu saba sadii. Oromoo, Amaaraa, Tigree waggaa 400f. Wal lola sadeeniitiitu tokko tokko cunqursuuf deemutu rakkoodha. Oromoo keessatti sadii jira. Maqaan dhaamoo sadi: Arsii, Wallagga, Shawaadha. Sadeen kun addaan eeguu barbaachisa. Addaan eeguu. Sadeen addaan eeguu. Warra hafe immoo haqa isaanii eeguudha barbaachisa. Kuni barbaachisaadha. Niin kijibe. Balcaa irratti anuma haasa'amaami. So Oromoo Oromiyaa akka fakkaatu sadeen wal dura dhaabbatu addaan eeguu, warra kaan immoo haqa isaa eeganii ol baasuun barbaachisaadha jechuudha. Ka biraa akkaataan itti naannummaa itti hir'isan Oromoon duruu qabdi. Ni beeytanii, Oromoon gosa takka keessa wal hin fuutu. Gosa achi ceetee fuuti gosa biraatirraa. Maaliif beeytani? Waa lamaati. Tokkoffaa, waan saayinsiin ammayyaatu irra ga'e, namni firri hoggaa ol fuudhe dhukkuba adda addaatiif saaxilamti ilmoon. Lammaffaan, laga gamaa fuudhuun, gosa biraatirraa fuudhuun walitti bu'iinsa hir'ifteeti firummaaf walii tumsa jabeessite. Akkasiini akkasumas dhalannee barra. Sinitti himu, warri haadha xiyyaa Tuulama, abbaan kiyya Arsii. Dachii noolee heddummaatitti dhaladhee guddadhe. Jarri lamaan kun wal fuudhanii jiraachuun noolee gosa san hin baanu, warra afran qalloo hunda noolee jedhanii nu biratti isanii eegalee. Isinitti hima. Tuulamni fi Arsiin wal fuudhee Harargee keessa guddachuun nama keenyatu waliin dhiyeessa. Gara fuulduraa social engineering jedhama wanni kun. Hamma danda'ametti walirra tarkaanfatanii fuudhuun amma faashina ta'ee dhufee jira, waan bareedaadha. Gosti gamaa gamanaa wal fuudhuun encourage godhaa. Ilmoon teessan dubrii keessanitti akka heerumu encourage godhinaa. Achi fagaatee haa fuudhu. Bareedaadha. Oromoo keessaa gosa achi fagoodha. Biyya tana yoo qabdoo taate immoo Faranjiis Paakistaanis hunda yoo fuudhe bareedaa, fira heddummeeffannaa jechuudha. Isa social engineering. Wanni biraa, sabni hundumtuu Oromoo qofa osoo hin ta'in rakkoolee adda addaa kana keessa ni deema. Lammaffaa, gara fuulduraa yeroon dhabe malee leenjii kennamuu jira. Hoggansa jaarmiyaa siyaasaatiifis, hoggansa hawaasaatiifis, dargaggooyyiitiifis diversity management irratti sensitive akka itti ta'an leenjii kennuun barbaachisaadha. Amma immoo seriously ta'uun barbaachisaadha. Aangoo murna Oromoo tokko harka waan seenteef, murni aangoo qabate sun naannoo tokkotti galee aangoo fi tiiksuudhaaf naannolee biraa akka hin miine, discriminate akka hin goone irratti qabsaa'uunii fi aangoon sun Oromoo hunda akka tajaajiltutti dirqisiisuun irratti qabsaa'uun akkaataa itti naannoo dura dhaabannu keessaayi. Wanni biraa, naannummaa dhaabuu yoo barbaadan taate gandee safara keessanii irratti qabsaa'a. Namni Arsii tokko ka'ee hoggaa Wallagga irratti qushaasha haasa'u, hunda caalaa kan nama sana afaan qabuu qabu nama Arsiidhaati. Gaafa namni Harargee tokko ka'ee nama Arsii irratti afaan dheerate, ka dura dhaabbatee isa mormuu qabu nama Harargeedhaati. Namni Wallaggaa tokko ka'ee hoggaa Arsii maqaa xureesse, ka dura dhaabbachuu qabu nama Wallaggaati. Gandee safara keessanii hidhadhaa.